Warra mana? Eura. Alibo, akam nagada. Naguma. Nagaga sini. Akam jirtu. Nagada. Nagage sani. Nagada. Aduh baga jiratan. Nagada. Mali. Mali mulatan nagada sin. Mali tuna nagada. Jirtu nagage sani. Jirtu sin. Nagada sin. Eura. Akam Uleke. Nagada sin. Nagada sin. Jirtu. Jirtu. Jirra kuno. Nagada akam. Akayu mosin. Mali baddano. Mali mulatan mali baddano. Mali dubbanna. Maal tokko maal dubbanna xiqqoo akkana dhukkubuuti namni koo sonaan qabdu anoon dubbanne yoo namatti himne warri manaa hin beekani maal dhukkubicha suma duraa sana moo suma duraa miti amma xiqqoo akka torbee ja'a fixee fincaan koo na diimataa taa'ee na diimataa yoon fincaa'u dhiiguma ofirratti shitan fakkaata torbee ja'a amma oo fixee Maali nuti kanumaafuu si gaafachuuf baane akkuma carraa karaatti dhugaa karaa wal agarru dhamne obbo Dilgaasaa wajjin wal agarre Maali sirra ture kaa gurbaa turteetti lamanuma yaalaa gaarii isaan iyyaafachaa jiraam iddoo baay'een dhaqe dura yeroo waggaa achaanu amma immoo manuma yaalaa gaarii isaan barbaadaa jira Dooktar Dheeressaa kan jedhamu tokko manni banamee jira kunoo asii gara wantinaa kan Dooktar Dheeressaa Dooktar Dheeressaa tani namoonni achitti yaa'u amma hakiimii sirriidha asuma gara kaabaa moo maala softuu dhugaa gaariidha kaayosoo malee sin nagaadha maatiin naa hundinuu nagaa maaliinuma baddan wal arguu madhamne hin banne gaa nus reefu maala keessan wantinaa taanee sin hubannaa hin beeknu amma mana qorichaa maa inni bane dhiira jettanii dhiira dhagaa doktarichi doktarii dhiiraati ati immoo qoy eebboo sibiilu shamarri si waraanti baraarra waraanuu midiim dhiirri dhiirumaan siin jedhe gurbaa dhiirri dhiirumaa Lakki. Lakki. Ay shamarranii fudhadhu meesa sii wayyaa. Meena dilaala waan hundaafu. Maalumaa fudhaqi. Mee waan hin badinaa kaasinisi. Silaa mana duwwaatti dhuftanii mee namoo gatii keessan baasu naa godhu. Maal jechuudha dhukkubsadhaa koottaa. Dhukkubsadhaa koottaa jechuudha moo maaludha wantichi? Maali boqomsaan maaliif abbaan abdiimoo maal taatanii haasaan. Yaaduma dubbiin kee silaa dalgadha dubbiin kee obbo sibiilu duruma maal jechuudha wayiif hin jenne. Dubbiin kee dalgadha si hubanna bakka. Dandeemattanii? Deemna maaluma. Maaloo dhiifama mana duwwaatti hin ta'ii taatan. Dhugaa jedha hin badinaa. Galatoomaa immoo. Maal jennaa mini gaafa nasii ka'e waan hima Baali manuma qorichaa irratti hunjooru barri koo dhume. Nagaartu. Nagaadha miidhala koo akkamaati. Nagaa namni biraa hin jiru. Lakki anuma jira. Doktariin hin deemanii. Dokteriin biraan jiru dokterii anu. Sidhaa? Rakkoon qabu. Maaliin godha dhibee bira naageenyaanii yaaduma nu bareed jedhee jedhee rakkoon hin jiru dhala koo. Maalni maal taatan? Ilaa na dhukkubdi waan ishee fincaan nukootu taa'ee torban ja'a fixeera na diimatti. Na dhiisaa hin na dhiisuu illee narra ture. Amma noo isanii dheengaddamoo isumatu natti cimee mannaa nan dhufe. Darbee moo yeroo hundumatti? Darbeeti ammoo immoo isumayyuu immoo natti itti fufaa jiru. Itti fufaa jiraa?
Kana malee Kana malee nagubas. eessa keessa? Yoomaas naguba. Garuma kana naguba. Garaacha keessan tusin dhukkubaa? Maalittan beekare dhala koo garuma kana garaadhuma koo naguba. Calluma hidhee. Iddoo biraa deemtaniitu kilinika biraa deemtanii ilaalamtaniitu? Mana qorichaa tokko. Maaltu ta'e? Maal taatani? Maalii dhala koo maal taatanii maalii na gaafatta jetteeti. Sira dhiriyyuu dhufe erga ji'a 7-6 manciisa. Turteetti erga fincaan kun adiimessuu jalqabde gaafii fincaanii numa adiimatti waan seenuman dhossaa warra manaas. Eessattu isinitti dhaga'amamu? Fincaan manna diimata. Fincaanuma qofa? Fincaanuma tuna diddiima. Bakki biraa hoo bakki isin dhukkubu? Bakki biraanii ammaaf hin jiru. Bakka tokkollee isin hin dhukkubu? Nan dhukkubu garuu fincaanuma kootu na diddiimatti. Qaama keessan irraa mallattoon isinitti dhaga'amu hin jiru? Hin jiru dhala koo si argachuu kootu immoo gammadeera dooktarii dhiiraan jaalladha. Nanti manni namoonni immoo gama sana nama. Yoom isin irratti jalqabe? Yoom? Tureeraa isin irra? Garuma yoomitti gaaf tokko galgala turte. Yoom turee akkuma sila jedhe garuma 7-6 fixe. 7-6 fixe? Bakki biraa isin hin dhukkubu fincaanuma duwwaa? Akkoo beektu godhe waan seen wallaali narra turte dhiyoo mana jalqabde. Hin dubbanne iyyuu warra manaatti. Kanuma si argadhe moo dhuguma jedhan namoonni immoo cimaadha yoo jedhan yoo banatee jedhan. Eeshi abba. Mee harka keessan ol fuudhaa Haa ta'u. Isa waliin qabinaa. Rakkoo qabu Haa ta'u rakkoo hin qabu. tole. Yoo masitti hin banatanii? Dhiyoo mali bananne. Isinirra bubbultee isinitti darbanii hin dhufne. Hin dhufne. Haa ta'u. Lakka ittiin dhiirri sirriittidha kan inni nama ilaaluun jedhe. In sochoosiin harka keessa. Haa ta'u akkas godhu. Soodha na koo. Abdii kiyya fakkaata dhugaa. Maali isinirra tureera baay'ee isinirra tureera. Har'aa borii utuun jedhu manuma yaadaa raajituun barbaadu akkas ta'e. Akka deebisu? Deebisa bakka qabamu Haa ta'u. rakkoon hin jiru. Tole. Maal nanna maaliin na jiratti? Naasuma isaayyuu. Mee afaan keessan banaame? Afaan keessanuu baay'ee diimataa. Maal inni? Mee banaame sirriitti? Dooktarii jechuun kana. Baay'ee mada sin dhukkubaa? Haal dhukkubaa ittaa'ii giddiin dhufee siin jedhee isin. Baay'ee ma sin diimataa? Diimataa hidhaa'ii. Gidduu kana dhiiguma fincaa'an siin jedhe. Mee achi ilaalaame? Achi moo? Gara sana moo? Haa ta'u. Ichoo mee ilaali sirriitti naa ilaali malee. Gaarii miti. Haalli see garuma manaattu. Seenaa ilaali. Wal nama baqachiifti. Ittiin himne no. Dooktarii jechuun akkasidha malee booko. Kan akka dhala isaatiitti achi qabee as nama qabee nama ho'i. Homaa rakkoon hin jiru. Kaleen keessan baay'ee miidhamteetti. Amma marfee tokko sinii kenneeni. Tole dhala koo. Qoricha immoo siniif hin kenna. Rakkoon hin jiru. Kanan barbaadamni an. Dafee bira naagaa. As taa'uun keenya nama yaaluufi waan ta'eef. Dafee bira naagaa. Eeyyee. Akkumati bishaashee. Amma as garagaltume. Akkasii. Mee akkas galagalaani. Tole. Suuta jedha abboo. Surree makeessaa moo? Yoo maal jedhu suutuma ishee kana gadi qabaate. Haa ta'u. Maali abbee? Maal aree abba? Maali? Of keessatti cabsitu kan. Maali? Cabsitee hoo? Maala cabsitee hoo? Wayyoo dhaatii wayyoo ana. Maali yaa? Akkootti na Akkasuma bakka akkasumatti fayyu malee. dhugaa moo?
Waan lafa yaa Si dhufee dhukkubdee? maatiitiin dhukkubdee taa'ii waan goote maali mucaa kootuun jaju. Haal baadii. Amma qorichaan siniif kenna. Tartiibaan liqimsaa qoricha kana immoo. Haa ta'u. Mee ishee kan argitu? Kanaa. Seeraan liqimsaa. Seeraan liqimsaa. Kun ishee haati manaa kiyyaa tabdii yeroo tokko fudhattu miidhamaa mana. Bareedaadha qorichichi baay'ee bareedaadha. Immoo Qoricha kana sirriitti garuu kanuma fakkaata kanaa dhabdii kan ifee Tartiiba isaa eegdanii galgala fudhattu. tartiiba isaa eegdanii yoo isin itti fayyadamtan Kamirraan jalqaban. isa kanarraa sadiimaa kana. Sadiimaa irraan jalqaba. Ijoolleen mana jiru miti? Akkasin deemaa? Akkas deemtu. Tole yeroo kun immoo akkasin deebi'a. Kan biraas jiru itti dabalee isin. Simtuu fakkaatti. Gammoo kanaadha manaa kiyyaa sin fakkaatti kan galgalaa sana. Lakki garaagartummaa qaba. Garaagartummaa qaba. Garaagartummaa qabdi? Isheedhuma tokkittiidha. Tole kan biraa. Isinii mareen isiniif kennan. Haa ta'u. Maal qoricha ciccimaa akkamiiti? Maaliyaa? Birriinsaa garuu Seera isaa eegaati kana sirriitti liqimsaa. amma kana. Tole. Isa kana guyyaatti 4. Kana guyyaatti 4 ishee kana meeqattee? Isa kana ganama takkaa sa'aatii 3tti takkaa Tole. sa'aatii 8tti takkaa Tole. qabattanii isa kana ammoo Amma kana qabadhaa. qo'aataa hin ariifatiin abbo. Isa kana ammoo 5tti takkaa liqimsitu. Sa'aatii 5 halkan kiyaamoo. Isa Taa'an buleen jettuure. Isa kana ammoo Taa'aman buleen otoo jettuure. hin nyaatiin. Hagabuu. Ganama Kana utuu hin nyaatin moo? otoo hin nyaatin. Tole. Ishee kana yoo liqimsitan sirriitti. Nyaata of keessaa qabaa? Zim jedhaati ishee kana liqimsaa baay'ee fayyaddi qorichi kun. Kunis hin dhaaba. Kun immoo Yeroo mataan sin bowaafatu. mataa dhukkubbii. Kun. Dhala koon gaafa da'uu galee jetti rakkoon tokko kanama qo'een haa ta'u. Malee akka kana na godhee kunoo waan hin jedhu iyyuu hin qabu. Qoricha hamma kana natti kennee garaachi nagaan na dhukkubee. Mee qoricha kana naa ilaalimee dhala koo dooktarii wal caalaa laatamu caali iddoon taane na waraanee na cabsee laa kana hamma kana mee maal godhee liqimsiidhee natti kennamee mee naa ilaalimee. Kun silaa kan isinii kennamu ture. Gaafadheen ture iyyuu. Kun kan isinii kennamu turre kun kan dubartiin fudhattudha malee kan dhiirri fudhatu miti. Maali garuu dubartiin asii himoo? Maal ta'ee yaadni isaa himuusichi nagaa miti dooktarii wal caalu wayyaadii yeroo uffatta wal caaltuudha. Tokko ministoota. Kana laali kaamma kana. Kun dogoggora isinii Jaha liqimsitaa, 5 liqimsitaa, 3 liqimsitaa, 7 liqimsitaa. Kana diimaa irraa jalqabdaa kana adii irraa jalqabdaa. Kana dogoggora isinii kenne inni abbaan isinii kenne waa fedheef isinii ilaalama. Mee haa ta'u mee akka beektu godhu. Na ajjeese iddoon taane na waraanii. Eegduu yoo bareedanii namni na erge. Akkumtiin itti na ilaalu iyyuu nama ajaa'iba. Wayyaan baasaa? Wayyaa maan na ilaalan? Naa wal caalalan. Wayyaa maan na ilaalaa ture? Nama nagaa fuudhee lafatti waan meeqa haasa'ee nan haasisee gaggabee. Eegee xurrutti yuuri maaliin godhe sintoo beeka yuuti gaariitti ilaalime yaa dhala koo hin hojjettu siniyyuu anatu laalchan taane qaba malee dhiira biratti cabeyaa. Dhiirummaadhaaf illee miti hojiin akkas miti. Maaltu? Kutaa lama dhaqa. Kutaa isa duubaan deemaa? Achi deemaa liqimsiitti deebitanii dhuftu. Kana garuu liqimsinaa. Haa ta'u maal itti deebi'aa? Haa ta'u. Mana fincaanii nan argadhaa? Isa iyyuu amma ammaa moo naanti ni ta'a? Jedhaa rakkoon qabu. Haa ta'u. Hin jiraatu. Oolee.
Mee gaariitti naa ilaali. Haali utuun jooruun dadhabe. Haali hooyuu. Nyaata attamiifaa fayyadamaa turtan isin? Nyaatarraa si qabeettaa? Ay, isuma gaafachuu barbaade. Nyaata maaligaa? Usooti beektu kaa. Beekuu yoo dhiisuu dandeessaa? Waan argine nyaanna kaanuu nyaata xaafiidhuma kana kaa maali waan biraa maal nyaannatteeti dhala koo? Gara waxii keessa. Gara ittooti? Gara ittoo keessa yaadadhu kaa sa ture yaadadhu? Torban kana yeroo darbee Meetti yaadaan? misira nuu qopheessite keessummaa wayii dhufnaan dheengadda shiroo nyaanne keessummaan deemnaan. Guyyaa lamaan kana garuma akka waan boollaa kan maal jenna Hundee diimaadhaa? waan akka kaarotii, hundee diimaa, raafuu faa kana nyaanna kaa dhala koolaa dheengadda immoo barbareemti iyyuu gabaa diimatee meesa kana immoo nyaanna itti hundee diimaa kana nyaachaa turre hin beekne kaa nama dhukkubaa waan akkasii kun qorichaaf gaariidha isa nyaadhaa iyyuu hedhu yeroo baay'ee hongorsu. Amma isin dhukkubaan qabdan. Ani moo? Kan isin fincaan keessan irratti argame. Hundee diimaa nyaatanii fincaan keessan diimate malee. Nama diimeessaa? Fincaan namaan diimeessan. Lakkaa gaafa ishee isa nuu bittudha. Kana gurbaan kaleensi tortoree tiruun qabdu jedhee fayyaatti na gossee hammi namaa lafarraa baddinaan jedhee doktariin akkanaa jira jechuudha. Dhukkuba biraa tokko illee hin qabdan. Ilaalamtanii. Ilaalteettaan jedhe sirriidhumatti ilaalaniiru. Hundisaayyuu. Barreeffamni see kunooti laa. Ilaalameera hundisaayyuu. Maal haasoftaa? Qotameera. Dhukkuba biraa hin qabdan. Jaarsoo maan beeku jedheetu namarraa hamma fedhe ilaaleera gaariidha. Qoricha kana shintibeetitti naqa hin fayyadamina tokko illee. Mana fincaayitti keessaa jedhe. Shintibeetitti gad naqa malee akka hin fayyadamne sababiin isaa garaacha keessan irratti dhiibbaa uuma waan ta'eef utuu. Nafi ta'eera. Liqibsiidhaa masin lammata. Amma dhukkuba man qabu wal. Dhukkuba tokko illee hin qabdan nagaadha bakka. Maal haasoftaa dhala koo? Dooktar Deewwee lamtati. Ani dooktarii Liiliin jedhama. Akka maqaa keetiyaa. Jedha. Maal kun na ajjeese? Hin qabdu kanuma waayyuu waan hin fudhu hin jiruure? Waan tokko iyyuu waan isin fudhattan hin jiru. Iji koo argu dooktarii koo. Ijumti koo. Kana fuudhaa gala. Kana moo? Nan baadha maalan godhaa minni. Gataa kana. Haa ta'u. Kana laali waan inni natti kennu. Amma hundee diimaa gaafa nyaadhu dhuguma akkas ta'a yaadadheera. Hundee diimaa. Galeen ittoo see gannaqa. Yoo isheen jiraatte yoo dhiise. Isa. Haadha abdiiti immoo kana kan na godhu. Homaa miti dhala koo irraan gadee mana keenyaan dhuftu wayya. Rakkoon qabu. Maaloo dhugaa nama gaarii. Mee abdii koo jina wal isin barsiisaa? Dhugaa. Fayyaa. Waanuma moo gaa'ila qabattee isin fakkaattu. Yaa eebbisu dhala koo. Tole. Ilaamee eebbifan. Mucaan gaddaa waraanee kaa agodhe lafa na kaa'e. Nagaadha ammas mukaa marfee waraanatti malee nagaa. Nan du'e siin jee. Baali mucaan harkisee warqee. Beekaan gadee mana keenyaa kottu abdiin ni jiraati. Haa ta'u. Dhala koo guddaa.